rakkoowwan nu mudataniif haala kamiin furmaata argachuu dandeenya? Rakkoowwan karaa maatii nu mudachuu danda'a, karaa hiriyaa nu mudachuu danda'a, karaa firaa nu mudachuu danda'a, karaa hojii nu mudachuu danda'a, karaa baay'ee nu mudachuu danda'a. Rakkoowwan kana immoo haala kamiin injifachuu dandeenya yookaan immoo haala kam keessattidha kan nuun rakkoo kana injifachuu dandeenyu? Maal gochuu qabna? Rakkoo nu mudatan kanaaf tokko isaaf furmaanni haala kamiin fiduu dandeenya? Yoo furmaata fiduu dhabne rakkoowwan kun immoo maal ta'anii nu miidhuu danda'u? Rakkoowwan nurra ga'an kun rakkoowwan xiqqoon guddaan rakkoon karaa adda addaa nu qunnamuu danda'a. Rakkoowwan kan haala kamiin injifachuu dandeenya kan jedhudha kan guyyaa ilaallu. Yoo yaa akkam jirtu jaalatamtoonni fi kabajamtoonni hordoftoota koo Horoon Inspire warra sana kamnaaf jirtu tole egaa guyyaa irraa akkuma yoggaa kaanii barnoota baay'ee bareedaa ta'e isiniif qabadhee dhufeetan jira. Hanga barnoota kudhumaatti nafaana ta'a. Tole egaa mee jireenya keenya keessatti nuun rakkoowwan karaa adda addaa nu mudachuu danda'u. Rakkoowwan kanaaf immoo haala kamiin furmaata laachuu dandeenya yookaan immoo haala kamiin rakkoo sana solve goona yookaan immoo haala kamiin furmaata laannaaf nuti rakkoowwan baay'ee yeroo jireenya keenyatti dhufu dhumbanne ani bade bakka kana booda jireenyi koo jijjiiraman fidu kana booda jireenyi koo gadi badeera kana booda jireenyi koo gadi dhamalee waliin jedhu jenne of amansiisneeti kan nu miidhaa adda addaa keessa galuu dandeenya. Kun immoo ta'uu hin qabu. Haala kamuu keessatti iyyuu iddoo rakkoon jiru furmaanni illee jira. Iddoo dhiphuun jiru boqonnaan guddaan illee jira. Iddoo bahaan guddaa jiru aara galfii guddaa jira waan ta'eef jechuudha. Tole egaa mee seenaa tokko wal faana ilaalla. Mootii biyya Itaalii utoo qaroominni akkas hin guddatiin dura mootii biyya Itaalii tokkotu ture. Yeroo kanatti mootiin kun adumsa dheeraa adeemaa ture. Adumsa dheeraa kana booda gara mana isaatti gaafa galu luka isaa gaafa ilaalu lukni isaa baay'ee dhiigaa ture. Yeroo kana baay'ee mufatee inaare hojjettoota isaa sana atattamaan waame. Kanaa booddee daandiin irra deemu hunda isaa akka nama hin qoqqoqnetti akka inni namatti tolutti naaf diriirsaa jedhee yaada kana dabarse. Mootiidha waan ta'eef hojjettoonni isaa kun wanti kun akka hin danda'amne soo beekanii tolee maal gochuu dandeenya jedhanii biraa ba'an mootii kana biraati jechuudha. Yeroo kana erga garbaanii booda mootiin maal ta'eeti lafa amma kanaa gaara kanaaf lafa akkas dachaa kana keessatti akkamiin lafa isaaf mijataa gochuu dandeenya jedhanii utuu isaa irratti dhiphataa jiranii tokko isaan keessaa maal jedha hanga lafa kana hundumaa comfort akka inni yookaan immoo kan inni isatti tolu gochuurra maaliif kophee wayii luka isaa irratti akka dhukkubbiin itti hin dhagaamneef hin tolchinuuf jedhee yaada kana dhiyeesse. Yeroo kanatti nam tokko namaallee yoo itti namanne ta'e keessaatii muraanni isaanis wanta itti amananiif wanta maallaqa guddaa baay'isuuf karaa sana sirreessuun kanarra tolee jedhanii yaada kana fudhatanii gara mootichaa deemanii. Mootii koo jedhanii gaafa isaan yaada kana lafa kana akkas gochuurra maaf luka keetti caammaa yookaan kophee bareedaa isaa siif hin hojjennu. Kun immoo yeroo keenyas nuuf qusata. Investiin nun goone yookaan immoo baasiin nun baasnus guddaadha. Yeroo inni fudhatus guddaadha waan ta'eef kanarra kana wayyaa jedhanii yoggoo isaan itti manitti tolee jedheen illee fudhatee yaadichi waan bareedaa tureef tolee jedhee biraa deeme. Nuti gaa jireenya keenya keessatti rakkoowwan guddaa gaafa dhufu furmaanni illee bira jira jechuudha. Dhiphuun guddaa gaafa dhufu aara galfiin guddaarree bira jira. Namtichi kun yaadanni fidate baasii kana hundumaarra maaf wanta salphaa tokkoon wanta guddaa sana wanta salphaa tokkoon osoo sirreessuu dandeenyu wanta salphaa tokkoon wanta furmaata argachuu danda'u mala sanaan argachuu danda'amu injifatamuu danda'utu jiru rakkoon guddaa guddate jennee sababa sammuu keenyatti himneef ofirraa dhaamsuu dadhabne ofirraa gabgochuu dadhabne jireenya keenya guutuu nu takaalaa deema. Rakkoowwan nun har'a ofirra keenya teenyu yookaan immoo rakkoowwan nun xiqqoodha jennee ilaallu yookaan rakkoowwan nun innoo maam ta'u rakkoon qabu jennee karaa xinnoo qaawwa laannuuf achiin guddataa deema. Deemsa nu dhowwata. Gufuu nuti ta'a yookaan dallaa nuti ta'e akka nu sana keessa jiraannu nu taasisaa jechuudha. Kanaafidha rakkoon karaa barnootaa xiqqoo yoo dhufe rakkoon qabu kana boornan sirreessa jennee yoo kaa deemne yoo rakkoon karaa hojii yookaan biizinesii keenyaa rakkoon xiqqoo uumamte yoo isaa sana furmaata laachuu dhiisne yoo furmaata biraa barbaaduu dhiisne yoo baargama dhannee rakkoo keenyaaf furmaata barbaanna ta'e yoo alagaarraa dhannee furmaata barbaanna ta'e yoo nama diidaarraa dhannee furmaata barbaanna yoo ta'e rakkoon keenya ammasitti maal ta'uu danda'a guddatee qabuu nu dhorka. Yookaan control ta'uu hanga hin danda'amnetti nu deemsisaa jechuudha. Kanaafidha namoonni baay'ee wanta daqiiqaa tokko gidduutti fudhanii furmaata laachuu danda'aniif torbee geessisanii, ji'a geessisanii, waggaa geessanii ofirratti miidhaa guddaa geessan. Namoonni tokko dhukkuba guyyaa tokko yookaan marfee tokkoon fayyuu danda'u marfee sodaa sanarraa kan ka'e yookaan immoo baasii marfee sanaaf baasan yookaan immoo gatii yaala sanaaf baasan sodaaf kan ka'e dhukkuba biraatti baasii dabalataa baasee dhukkuba fayyaa isaallee isa dhowwatu ofirratti illee dagaagsaa deemaa jechuudha. Kanaafidha nuuni furmaanni nu keessa jira yookaan immoo wanta nu mudatu sanaaf saayii sanatti yoo teenye yaanne yoo teenyeetti karoorsine yoo teenyeetti yaanne
furmaanni wanta injirreef tokko injiru. Rakkoon kamiyyuu, rakkoon dhiphuun kamiyyuu saasirra ga'uut, yaaddoon kamiyyuu saasirra ga'uut furmaata isaa teessee barbaadde jennaan haala kamiinaan furmaata laadhaa maal yoon godhe furmaata argadhaa jettee itti yaaddennaan of dhiphisoo osoo hin taane of yaaddessoo osoo hin taane furmaata teessee barbaaddinaan sammuun keenya wanta kamiinuu hol waan ta'eef humna guddaa waan qabuuf wanta kamuu dalaguu danda'a jechuudha. Rakkoon mudatu kamiifuyyuu firaa alagaadha inni kan koodha inni kan nama biraadha jennee osoo achi ofirraan dhibin ofiif of qofaa irratti teenye fokus goone namni kamiyyuu abidda ati ofirraan dhaamsin namni kamuu dhufee sirraa dhaamsuu hin danda'u. Yaaddoo kamuutu ofirraan dhaabin dadhabbii kamuutu ofirraan dhaabin namni kamuu cina keetti argamuu hin danda'u. Kan namni cina keetti argamu kan namni wanta hundumaan si bira dhaabbatu kan firri si bira dhaabbatu kan alagaan si bira dhaabbatu yoo cimtee dhaabbattedha yoo mul'ata keef jiraattedha yoo kaayyoo keef jiraattedha yoo abdii qabaattedha namni kamuu kan cina kee dhaabbatu yoo abdii hin qabne yoo humna hin qabne yoo maallaqa hin qabne yoo fayyaa guutuu hin qabne namni kamuu si bira hin dhaabbatu. Kana of amansiisii fudhadhu. Kanaafuu rakkoowwan nu mudataniif haala kamiin furmaata laachuu dandeenya. Jalqaba irratti wanta nu gochuu qabnu yookaan wanta nu yaaduu qabnu rakkoon sun maarraa kan ka'e kan dhufe maal yoon godhe immoo rakkoo kanaaf furmaata laachuu danda'a. Jalqabni rakkoo kooti maali? Iddoo kamittan dogoggore iddoo kamitti sababan dogoggora raawwadheef rakkoon kun narratti dhufe jennee yoo yaadaa deemne rakkoo sanaaf yookaan dhiphuu sanaaf furmaata jabaa laachuu dandeenya. Garuu amma furmaata hin barbaannetti amma rakkoo keenya sana yookaan dhiphuu nu mudate sana yookaan immoo dukkana nutti dhufe sana amma obsinee yaannetti waan tokko gochuu hin dandeenyu wanta harkarraa qabnu kamuu akka nu dhabnu nu taasisaa jechuudha. Rakkoowwan fakkeenya guddaa yoo isinii fudhadhe warqeen salphaa miti akka salphaatti miti kan argamu boolla gadi fagoo keessa dukkana keessa seenteeti kan itti warqii baaftee warqeen sun immoo maal ta'a? Abidda keessa bu'ee abidda keessaa ba'ee faaya bareedaa ta'e kan inni mormatti keewwannee deemnu. Kanaafidha nuti warqii caaluudha. Warqiin wanta harkaan maallaqaan sharafamuu danda'u. Dhalli namaa garuu sammuun isaa garuu sharafamuu hin danda'u. Kanaafuu maal rakkoo warqiin sun warqummaan isaa hin dhiifamne abidda sanaan reebamuunsaa dukkana keessa taa'uunsaa dhoqqee keessa taa'uunsaa warqummaa isaa sana yookaan immoo gatii isaa sana gadi hin buusne. Nutillee gatiin keenya rakkoon nu mudatuun dhiphuu nu mudatuun yaaddoo nu mudatuun gadda nu mudatuun dhiphuu nu mudatuun gatiin keenya garbuu hin qabu. Eenyummaa keenya beekuu qabna. Maalummaa keenya beekuu qabna. Poteenshaalii keessa keenya jiru beekuu qabna. Hanga poteenshaalii keessa keenya jiru beeknutti hanga humna keessa keenya jiru beeknutti osoo rakkoon barbaade dhufeti harka nu laachisuu hin danda'u. Mootiin sun deemaatii karaa sana sirreessaa jedhe mitiire hojjettoota isaatiin aga ajaja mootiidha waan ta'eef waa dubbachuu hin danda'an tole jedhu. Nutillee rakkoowwan akkas guddaan kun gaafa nutti dhufu rakkoon dhiphuu guddaa yaaddoo guddaa baasee nutti dhufu foormulaa xiqqoote wanta dafee sirrachuu danda'u yaaduu qabna nun rakkoo sana caalaa dandeettii yaada sammuu keenyaaf fayyadamne jennaan rakkoo sanaaf furmaata hin dhabnu nuti. Garuu hanga rakkoo sanaaf furmaata yaannetti guddisnee yaadna taanaan hanga namni yaadatti yaadna taanaan furmaata tokko ilaachuuf hin dandeenyu jechuudha. Kanaafuu mala rakkoo ittiin injifatan si keessa jira. Ollaa deemteen barbaadeen. Kanaafuu barnoota kanarraa waan baay'ee akkasiin barataniitu abdii guddaan qaba barnoota biraan hanga walitti deebinutti turtii gaarii